Lubbuu teenya, saahiba keenyas ni kabanya, walis hin lolluu, walin jibbinuu, walitti histiin goonuu, kanuma kanaame wal kabanyee jiraan. Islaamummaan wal kabajuu, nama wajji teessu kabajuu, nama kursirra wajji teessu kabajuu, nama ollaa wajji galtu kabajuu, nama gurguddaa kabajaa kennuuf. Haadhatee qofaami, nama hiriyaa haadhateeti, nama hiriyaa abbaa keetii, nama guddaa hunda kabajaa kennuu. ليس منا من لم يرحم صغيرنا ويعرف شرف كبيرنا. Nurraayii miti namni xiqqaa keenyaaf rahmatan godhin, xiqqaa keenyaaf namni rahmatan godhin. Xiqqaa keenya, ati xiqqoodha. Eenyu maqaan kee? Hai, sa Aishaa teenya, sa hijaaba uffatanii nu wallaalchiftanii. Aishaa, maal jechuudha? Ati reefu sin garree manatti, miskiina walla. Namni ilmoo xiqqoof rahmatan goone, ammasii galee, namni ilmoo xiqqoof rahmatan goone, agartee, namni ilmoo xiqqoof rahmatan goone, namni nama guddaan kabanye, ليس منا. Eenyu maqaan kee? Obsa. Eh? Obsa. Hafsaadha. Ah, ati yoo? Hayat. Hayaat. Ati yoo? Obsa. Hafsa. Hidayah. Hidaya. Maqaan kee? Eh? Ihaab. Awwa, nama dhibaa akkam? Umurkeer. Maal jette? Umurkeer. Maal jette ishee? Ummal Khair. Allahu Akbar. Sumayyaa. Nasiha. Nasiha. Allahu Akbar. Nusayba. Maqaa miyyooti yaamoo? Hin ta'u, hin ta'u, hin ta'u. As fudhadhu haa umaatiin Nusayba. Nasri. Nasrii. Aisha. Aisha. Allahu Akbar. Mabruka. Eh? Mabruka. Mabruka. Sumayya. Eh? Hiree. Oh, hireen tun tamaam. Rabbi hiree isin haa tolchu. Aboo, edaan kanan barbaada deema. Allahu Akbar. Rabbi hiree isin haa tolchu. Warri keessan kun biyya takka deemnee ijoollee teenya tana guddifannee, taanis qaraasifannee, jiruu bareedduu takka jiraannee, biyya Kanaadaa dhaynee, biyya Ameerikaa dhaynee, Ostiraaliyaa dhaynee, Jabuutii dhaynee ni jedhani. Miskiina. Jabuutii namni dhaquuf ni jira isin keessa? Itoophiyaa yoo? Somaalee yoo? Dabub Afrikaa yoo? Hin jiru. Miskiina wallaahi. Namuu biyya gamasii deemanii. Mee warra keessaniif du'aayii goonaa. Rabbi haadha abbaa keessan haa milkeessu. Kamii jaa qajeellotti. Warra keeziin isaanii duraa turtee amata 10, 15, 8, 7, 4 Naayiroobii keessa taa'e kana, amata haarawa faranjii kun odoon dhumnetti Rabbi haajaa isaanii haa fidu. Ani akkatti du'aayii godhullee na dhibee rakkadhee, Rabbi bakka isaan deemaniif san nagayaan Rabbi haa geessu. Isin wajji deemtanii? Hin haftanii jalaa? Miskiina. Aboo, du'aayii akka har'aa takkuma hayaata irratti garreewu. Wallaahi. Rabbi nagayaan isin haa geessu. Sinqii fudhadhaa. Biyya faranjii hogga deemne maal goona nuti? Numa dalagan, ni qara'an, numa jiraatan. Haganuma. Naayiroobii hogga jiran yoo maal godhan? Numa qara'an, ni dalagatan, ni jiraatan. Jiruun xiqqoo walirra wayya jechuudha. Haganuma laa. Jiruun walirra wayya, namni hujii ni argata, ni hojjata, ni jiraata. Asitti hujiin hedduun jirtu, haganuma malee biyyi Rabbi hundi takkuma. Warra keessan Rabbi haa milkeessu. Warra dooseensaa awwaalamte Rabbi gubbatti haa deebisu. Nagayaan odoo amanni 2026 osoon dhumne, gareen amma jirtu tun bakka isin deemtaniif nagayaan isin haa geessu. من حسن إسلام المرء تركه ما لا يعنيه. من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره. Ollaa kabajuun, manni asiifaan hogga galan wal biraamii manni. Oolarratti wacanii iyyanii koleedara xiqqaa san keessa kubbaa fudhatanii fiiganii nama cinqanii godhuun ni ta'a? Hin ta'u. Namni Rabbii fi guyyaa akhiratti amane oollaa isaa oollaa akkam haa godhu jee? Oollaa isaa maqaan kee? Umar. Maahir. Maahir. Umar. Imraan. Maahir. Maahi. Musaab. Musaab. Imraan. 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 Okkona. Maal jechuu Imraan dillu kun maal jechuudha? Hayi. Minno Imraan bichaa noo de? Maqaan kee maqaa maal jee? Maal jette? Yahya. Allahu akbar. Maqaa kee maal jette? Maal jette? Umeyr. Allahu akbar. Saad. Eh? Saad. Saad. Saad eenyuti? Saad Shaalii. Shaazalii. Eh? Zakir. Maasha Allah. Mabruuk. Umar. Umar. Saad. Allahu akbar. Sayyaf. Sayyaf. Ah, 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 ah. Eh? Sabo? Az. Muaz. Sab. Musab. Yahya. Yahya. Amir. Amir. Maqaa kee? Musab. Kaka kaka. Allahu akbar. Ayyee. Maal jette? Suheyb. Maal jette? Salmaan. Zeydi. Salim. Salim. Allahu akbar. Allahu akbar. Aboo. Sayyaaf. Mee Sayyaaf. Sayyaaf. Kottu mee. Sayyaaf eenyuti? Sayyaaf. Jafar. Jaafar. Allahu akbar. Allahu akbar. Maqaan keessan babbareedaadha maqaan keessan. Ijoollee teessan maqaa hogga baaftan dhageeffadhaa gaa. Dhageeffadhaa gaa. Ijoollee teessan maqaa hogga baaftan maqaa bareedaa baasaa jechuutu jira. Maqaan keessan babbareedaadha. Maqaa kanaani ati umrii haga jirtu maqaa kanaan yaamamta. Haga duniyaa gubbaa jiru. Yoo maqaan kun xiqqoo rakkina qabaate atilleen guyyuu ni rifatta. Maqaan gariin biyya faranjiitti hogga yaamaan kaa hin taanetu jira. Hiikkan isaa waan hamaa kennu. Hiikkan isaa bareedaan ta'in itti jira sheekh. Narraa jirjiiraa jee mucaan tokko rakkate ture. Maqaan waan biroo kenna hogga yaaman. Hiikkan achii waan biroo. Maqaan keessan hundi bareedaa. Mus'ab, Sayyaaf, ee miskiina, Sa'ad, Umeyri. Akkasii mi? Ati eenyu jette? Umar. Maqaa bareedaa baafatuun kanaaf gaariidha la. Maqaa bareedaa ammas hedduu dheeraa kan ta'in. Maqaan hoggaa hisaabarra dheerate. Maquma kana deebisanii maqaa abbaa fi maquma kee kana ka abbaa ka ilmaa godhan. Akkas akka hin taane maqaa gaggabaabaa bareedaa. Namni warri walaloo arkaanul islaam nuu qara'e sun eenyu? Zakaa kennuu, soomana soomanuu, warri jee sun eenyu faame? Hajjii godhuu jennaan tokko akkana jee bar. Akka nama xawaafutti akkana jee tokko. Mee warri sun kami? Warri arkaana islaamaa qara'e sun kottaa. Allahu akbar. Aboo haflaan har'umaa waa tadhiyoo sun hin taane ishee. Kottaa mee. Yes, dhaabbadhaa. Hai, saboo gareen sun hundi ni jirti. Hee? Ah, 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 ah. Maqaan keessan eenyu? Amir. Amiir. Abdurrahman. Abdurrahman. Irra caalaan maqaa Abdallah, Abdurrahman. Ah, ah, ah. Okay, jaba. Ati hoo? Ramadan. Ramadaan immoo Shaabaan? Ramadaana. Rajabni hin jiru, Rajabni. Rajabni hin jiru. Hayyee. Shuaib. Shu'ayb. Khaxiibul Anbiyaa jedhanii Shu'aybi. Maqaa nabiyyii Rabbiiti. Khaxiibul Anbiyaa jechuun nama haasawa qaceellu beeku jechuudha. Abdusalaam. Abdusalaam. Mee waan dhiyoo san mee xiqquma irraa jaame harkaana san zakaa kennatu, soomana, hajjii godhuu. Kami akkas jee sun? Ramadaan moo Rajab? Mee jaa waan san. Qajeeluu dhaggeeffadha. Kottu atis. Maayikii hoo. Kami ka maayikii fudhatu? Oo hayyee. Kottu ati ma wanni eenyu maqaan reefuu sun aboo. Suut suut. Hayyee. Anis isin wajji jaabee. Hayyee. Takka, lama, sadi. إن الله ورسول محمد ما كتاب القرآن وما دين الإسلام إن الله ورسول محمد ما كتاب القرآن وما دين الإسلام دنيا كان إسلاما ولا فوز قياما دنيا كان إسلاما ولا فوز قياما لا إله إلا الله محمد رسول الله لا إله إلا الله محمد رسول. Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu akbar, Allahu akbar. Hayyee akkana gaa hunoo laala. Amma sii galee maal jee maam arkaanni islaamaa? Arkaanni islaamaa maqaan kee? Aliyaa. Maal jette? Juujuu. Maal jette? Tasliim. Ati yoo? Tasliim. Tasliim. Naas. Asmaa. Maqaa kee? Asmaa. Asma. Ilhaam. Ilhaam. Miskiina wallahi ilhaamtu wallahi. Ah. Kifaayaa. Eh? Kifaayaa. Kifaaya. Allahu akbar. Eh? Ah, maal jette? Sitraa. Sitra rabbi nu haa sattaru. Zaaraa. Maal jette? Sahraa. Zahraa. Yusraa. Nusraa. Sabrii. Sabrii. Aynaan. Ol ka'i ol ka'i. Akkana. Aynaan. Aynaan. Ah, ah, ah. Aynaanee. Imaanee.